Narraan dagatin. Du'aa'ii tana jechuu, Subhaana al-Malik al-Qudduus. Maaliif yoo jette, Rasuula keenyaatu sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha Ubayy ibn Ka'ab irraa dhufe, Nasa'ii keessatti, ka Albaaniin sahiha jeen keessatti, hoggaa salaata taraawii irraa salaatanii xumuratan, Subhaana al-Malik al-Qudduus, Subhaana al-Malik al-Qudduus, Subhaana al-Malik al-Qudduus taraa sadi hajuu ta'e waan ta'eef sunnaa nabiyyiiti, hin dagatinaa. Nageenyaa jiraadhaa. Narraan dagatin. Du'aa'ii tana jechuu, Subhaana al-Malik al-Qudduus. Maaliif yoo jette, Rasuula keenyaatu sallallahu alaihi wasallam hadiisa sahiha Ubayy ibn Ka'ab irraa dhufe, Nasa'ii keessatti, ka Albaaniin sahiha jeen keessatti, hoggaa salaata taraawii irraa salaatanii xumuratan, Subhaana al-Malik al-Qudduus, Subhaana al-Malik al-Qudduus.